miidiyaarraa oduu ijoo isinitti muudhaan eegallam. Iraan Tiraamp ajjeesuudhaaf yaalii taasisaa turuushii ministeerri waraana Ameerikaa beeksiseetu jira. Oduu keenya itti aanuun Sudaan Itoophiyaan haleellaa diroonii narratti raawwachaa jirti jechuudhaan himatte. Muummichi ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmad haleellaa Iraan Kuweetii fi Kaatar irratti raawwatte balaaleffachuun isin bira dhaabbanna jechuudhaan dubbatani. Oromiyaa Arsii keessatti hidhattootaan namni 30 ajjeefamuunsaa gabaafame. Ajjeechaa kanaan wal qabateen waraanni bilisummaa Oromoo deebii kenneetu jira. Oduudhuma wal qabateen Oromiyaa lixaa Wallagga Bahaa Abbee Dongoroo keessatti uummanni waraana faannoon ajjeefamuu fi qeensaa gubateen qeerraa godaanuunsaa gabaafamaati jira. Muummeen ministeera Itoophiyaa Abiyyi Ahmad Eertiraa akeekkachiisanii dubbiin isaanii kun carraaqqii dhumaatis jedhanii. Iraan waraana yeroo dheeraatiif qophaa'aa turuushii yeroo ibsitutti Tiraamp immoo hanqina meeshaa waraanaa na mudate jechuudhaan meeshaalee waraanaa barbaaduutti jira. Akkasumas immoo biyyoota meeshaalee waraanaa oomishan waliin mari'achaati jira jedhame. Iraan biyyoota baha giddu galeessaa bakka buufanni waraana Ameerikaa jiru kan ishiin ittiin dhukaasne keessa Turkii qofa ture. Haa ta'uuti garuu Turkiifis guyyaa har'aa waan oole miti. Lolli Israa'elii fi Ameerikaan eegalan akka isaan yaadan hin taaneef akka Ameerikaa fi Israa'el yaadanitti waraana guddaa Ameerikaa fi Israa'eliidhaan doorsisanii Iraan harka kennachiisuudhaaf ture. Haa ta'uuti garuu Iraan mataan ishii Ameerikaa fi Israa'el waan harka kennachiisuudhaaf deemaa jirtu fakkaata. Kun immoo agarsiistuun Tiraamp hanqina meeshaa waraanaa nu mudate jechuudhaan meeshaa waraanaa barbaadaatti jira. Akkasumas yeroo Tiraamp Iraan harka kennatte gara dippiloomaasiitti dhufuu qabdi jedhutti Iraan ammoo Ameerikaa waliin hin mari'annu jechuudhaan deebii kenniteetu jirti. Jara kana amannee waliin hin mari'annu Iraan yoo jettu karuma kana deebii kennuu itti fufnaa jechuudhaan dhaadachaati jirti. Kun qubee miidiyaadha. Qubee miidiyaarraa oduu fi odeeffannoo waayitaawaa bal'inaan isin biraan ga'uudhaaf deemna. Maarree namoonni yuutuubii kanaaf haaraa taatan qubee miidiyaa sabiskiraayib godhaa. Akkasumas immoo viidiyoon kun namoota baay'ee bira akka ga'uudhaaf laayik godhaa isiniin jenna. Yaada keessan koomentii jalatti nu qoodaa. Hanga dhumaa qophii keenya faana bu'aan affeerraa keenya yeroo maraati. Oduu keenya jalqabaatiin ajjeechaa gara jabummaa uummata Oromoo Arsii irratti raawwatameen wal qabate. Ajjeechaa kana kan raawwate waraana bilisummaa Oromooti jechuudhaan qaamonni mootummaa gara waraana bilisummaa Oromootti harka qabaatee jiru. Dhimma kanarratti waraanni bilisummaa Oromoos deebii kenneetu jira. Ajjeechaan gara jabummaa uummata nagaa irratti raawwatamaa jiru kun amantii irratti kan xiyyeeffate jedhanii gariin yoo dubbatan gariin immoo lakki jechuudhaan deebii kennu. Namoonni tokko tokko akka jedhanitti ajjeechaan kun amantoota amantii kiristaanaa keessattuu amantii ortodoksii hordofan irratti haleellaan kan fudhatamedha jedhu. Namoonni haleellaa kanaan ajjeefaman baay'inni isaaniiyyuu warra amantii kiristaanaa hordofan haa ta'aniyyuu malee namni amantii musliimaa hordofullee keessa jiraachuunsaa gabaafameetu jira. Kanaanis wal qabatee dhaabbileen amantii musliimaa ajjeechaa suukanneessaa uummata amantii kiristaanaa hordofu irratti raawwate ni balaaleffanna jechuudhaan ibsa baasaniitu jiru. Ajjeechaa gara jabummaa uummata nagaa irratti raawwatame kanaaf waraanni bilisummaa Oromoo yoo deebii kennu maqaa keenyaan qaamolee ijaaramantu kana raawwate malee nu miti mootummaa maqaa nu balleessuudhaaf quba nutti qaba jechuudhaan deebii kennaniitu jiru. Uummata gidduutti walitti bu'iinsa uumuudhaaf kan kana raawwachaa jiru mootummaadha malee waraana keenya miti jechuudhaan waraanni bilisummaa Oromoo haaleetu jira. Gama mootummaanis waraana bilisummaa Oromootu raawwate jechuudhaan quba walitti qabaatee jiru. Haa ta'uti garuu uummanni nagaan gidduutti aarsaa hin jirre kaffalaatii jira. Namoota siyaasaa Jawaar Mohaammed dabalatee qaamonni ajjeechaa kana raawwataman qaamolee walabaatiin qoratamanii qaamni kana raawwate uummataaf ifa ta'uu qabaa jechuudhaan gaaffii dhiyeessaatii jiru.
Odeeffannoodhum keenya kanaan wal qabateen waraanni faannoo yeroo dheeraadhaaf uummata Oromoo irratti aleellaa gaggeessuudhaan beekamu ammas akkumatti fufetti jira. Oromiyaa lixaa keessatti ajjeechaa gara jabummaa uummata Oromoo irratti raawwachaa kan jiran yoo ta'u akkasumas loon qote bulaa ooffatanii deemaatii jiru. Uummanni immoo qe'eerraa buqqa'ee bosona keessa jiraachaati jira. Ajjeechaan kun uummata kanarra yeroo dheeraadhaaf kan ture yoo ta'u waraanni faannoo maqaa babal'ifannaa lafaa jedhuun uummata Oromoo qe'eerraa buqqisaatii jira. Uummanni Oromoo immoo qaamolee marattuu iyyachaatii jira. Waraana hidhattoonni faannoo uummata Oromoo Wallaggaa irratti gaggeessan irratti mootummaan waraana bilisummaa Oromootti quba yoo qabu waraanni bilisummaa Oromoo immoo mootummaatti quba qaba. Waraanni mootummaa yeroo nuti uummatarraa ittisuuf deemnutti waraanni bilisummaa Oromoo nutti dhukaasaa jechuudhaan himata. Waraanni bilisummaa Oromoo dhimma kanarrattis deebii yoo kennu uummata keenyarraa ittisaa turre qaama faannoo jedhamu kanaanis lolaatuma turre ammallee uummata keenyarraa ittisuutti jirra jedhu. Haa ta'uti garuu yeroo nuti waraana faannoo kanaan lollus qaamni mootummaa nuun lolaa jechuudhaan isaanillee qaama mootummaati himatu. Haa ta'uti garuu uummanni nagaa gidduutti aarsaa guddaa kaffalaatii jira. Uummanni kun ammallee furmaata barbaada. Qe'eesaatti deebi'ee nagaan jiraachuu barbaada. Kanaaf mootummaan nagaa lammiilee eegsisuuf dirqama waan qabuuf uummanni kun nagaan akka jiraatu taasisuu qaba. Waraana daangaa ce'een qe'eerraa isa buqqisus irraa qolachuu qaban iyyannaa uummata sanaa fi uummata Oromoo bal'aati. Walgaarreeffannaan Itoophiyaa fi Eertiraa oolee kan bubbule yoo ta'u walgaarreeffannaan kun gara waraanaatti ce'aa kan jedhan namoonni yaaddoo qabu. Muummichi ministeera Itoophiyaa ulaa galaanaatiin wal qabate irra deddeebiidhaan yeroo isaan Eertiraa akeekkachiisan ni dhaga'ama. Walitti dhaadannaan kun gara waraanaatti yoo ce'e gaaga'ama guddaa biyyoota lamaan irrayyuu gaasisuu danda'a jedhamuudhaan sodaatamaati jira. Dhaadannaan kun gara waraanaatti akka hin ceeneef gara dippiloomaasiidhaan akka xumuramuuf dhaabbileen dippiloomaasii dhimma kana gidduu galanii xumuruu qabuun waamicha lammiileeti. Odeeffannoo keenya xumuraatiin waraanni Iraan, Israa'elii fi Ameerikaa gidduutti eegale baha giddu galeessaarra darbee addunyaa mara raasuu irratti argama. Biyyoonni hedduun Iraan waraana Ameerikaa fi Israa'el irraa hin haftu jedhanii sodaachaa fi kan turan yoo ta'u garuu Iraantu sodaachisuu irratti argama. Waraanni Iraan gaggeessaa jirtu guyyaa shanaffaa qabatee kan jiru yoo ta'u biyyoota 13 ol irratti haleellaa gaggeessiteetu jirti. Haleellaa Iraan isaan irratti gaggeessaa jirtu irratti deebii kennuudhaaf waliin mari'achaati jiru. Haa ta'uti garuu haleellaa kanaan lammiileen Iraan hedduu miidhamaati jiru. Lakkoobsi namoota du'anis nama 1000 ol ta'uusaa miidiyaaleen Iraan gabaasaati jiru. Awwaalchi mootummaa Iraan guyyaa 4 dura ajjeefame guyyaa har'aatti qabamee kan ture guyyaa hin beekamnetti darbuunsaa miidiyaan Iraan gabaasetu jira. Egaa lolli kun yoom xumura argata eenyuti irra aana kan jedhu addunyaan marti gurra qeensitee kan dhaggeeffattudha. Iraan haaloo aanga'oota ishii bahuudhaaf akkuma itti fuftettu jirti. Haleellaa Ameerikaa fi Israa'el Iraan irratti raawwataniin mana barnootaa dhaabbilee fayyaa dabalate haleellaan irratti raawwatame daa'imman dabalate ajjeefamaati jiru. Kunis Iraan harka hin kennachiifne. Biyyoota waraanni Ameerikaa keessa jiran mararrattiyyuu tarkaanfii laalessaa fudhachuu irratti argamti. Lolli kun gara dippiloomaasiitti deebi'ee akka xumuramu hawwii keenya ibsuu barbaanna. Sababii lola kanaa addunyaa guutuun miidhamaa waan jirtuuf lolli kun dhaabbachuudha qabaata. Akkasuma immoo lammiilee keenya biyyoota garaagaraa keessa jiran iddoo lollitti gaggeeffamaa jirutti waaqni isaan haa eegu jenna. Isinis immoo of eeggannoo taasisaa jechuu barbaanna. Qophiileen keenya guyyaa irraa qopheeffanne kan hangammaa turanidha. Qophii biraan hanga walitti deebinutti qubee miidiyaa sabiskiraayib godham. Viidiyoon kun namoota bira akka ga'uudhaaf laayik godham. Yaada keessan koomentii jalatti nu qodan affeerraa keenya yeroo maraati.